Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan. Halaal Show eegalee jira. Baatiin Ramadaanaa seenuuf sa'oota qubaan lakkaawamantu nuuf hafe. Ji'ni araaramaa nutti as halaayee jira. Baga jalbultii Ramadaanaatiin isin gahe jenna. Maqaa qopheessaa fi dhiyeessaa Halaal Showii fi akkasuma maqaa tiima Halaal Showiitiin. Keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa ustaazaa fi munshida keenya nama yeroo jalqabaatiif nashiidaa modern taate afaan Oromootiin jalqabe, manzumaalee osoo hin ta'in nashiidaa jechuun, horma amata dheeraadhaaf muhaadaraalee, da'waalee garaagaraa, akkasuma hoggansa majlisaa keessa hojjechaa ture. Dargaggeessa cimaa, ga'eessa murannoo qabu, ustaaza keenya Ustaaz Ayyuub Hassan ta'a. Hamilee naa simadha. Ummata isiniin dura dabre irrattis akkuma dirqama godhe, isin irrattis dirqama godhe Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Maaliif? La'allakum tattaquun. Sodaa akka arkannuufi. Tun hafuu hin qabdu wal yaadachiisuun. Ramadaanni sodaa nuu kennuufi. Hogguu guyyaa Ramadaanaa kana beeloyte. Hogguu dheebootte. Hogguu dadhabde maal yaadatta? Kabiraa kabeela jiru yaadatta, obboleessa kee amata guutuu. Kabeeltii isa injifattee isa rakku jirtu akka san yaadannuu fi Rabbiin baatii Ramadaanaa tana. Maaliif? Namni yoo quufa jiraate nama beela jiru yaadatu. Rasuulli gaa sallallahu alayhi wa sallam, "Wallaahi dhugatti hin amanne, wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne," jennaan, Rasuulli hogguu waan takka barsiisuu fedhu ni dammeessa dura sammuu namaa tana ta hirriiba jirtu kaasa. Hoggaa kana sahaabonni, "Eenyu baanta yaa ergamaa Rabbii? Namichi kun waa kasaaree waa hongawee, eenyuma baanta?" jennaan, nama ifii garaa guuttatee bule, ollaansaa beelatti osoo jiruu beeku, ollaan kiyya kun beela jira osoo beeku, nama ifii nyaatee ilmaan nyaachisee haadha warraa nyaachisee akkasi bulee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ustaaz, hunda dura yeroo tiyya kabajjee Finfinneerraa as dhufuu keetiif hedduu takkanaa galatoomi. Siitu karaa bane. Yeroo hedduu keessummaan Halaal Show nama istiidiyoo tiyya tana moggaa jiru diree dhoomaa fi naannawasii. Arrammoo yeroo duraatiif biyya biraarraa kiloomeetira 515 ol imaltee asit dhuftee jirta. Karaa kana isintu bane. As booda maqaa daawwattoota Halaal Showiin baay'ilama isinii seenna. Keessummaaleen teenya diree dho'aaf naannawasii qofan taatu. Ol baanee namoota ciccimoo as finna. Arraaf immoo ga'eessa murataa kana asitti afeerree jira. Ustaaza kiyya. Mee isin haa jiru moo ati haa jiru, ustaaz bara? Ati jedhi. Irra deddeebi'ee yeroo tiyya kabajjee asii argamuu keetiif hedduu takkanaa galatame, ustaaz. Galanni kan Koronaan gaa hedduu heddummaatee jechuun jiranii, if eeggannoo akkamii godhu jirta, ustaaz? If eeggannoo haa goonu. Eegaa harka wal fuunee if eeggannoo goona. Bareedaadha. Nagee qabdan isaa. Egaa agguu harka wal fuun hunda numa gootee jechuudha, amma boodaaf gaariidha. Bareeda. Mee ustaaz, amma soomanni seenuu deema. Seene jechuun ni dandeenya. Amma oollee jummata kana guyyatti aanu soomana. Mee soomanaa wajji wal qabatee akkam turte ijoollummaan ta'e? Soomana keessa fa'aa dhokatanii akka himee ijoollummaan ta'e? Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, isinilleen galatooma, baga nagayaan na eegdanii. Alhamdulillah, akka duraatti gartee egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laaffisee istuudiyoo TV Islaamaa Halaal Show sagantaa tana irratti waliin argamuudhaaf carraa kana Rabbiin nu kennuudhaaf anis na afee isinis na afeeruudhaaf galatoomaa jecha. Gama gaafiidhaa hogguun deebi'uu, ijoollummaa fi Ramadaana hogguu waliif finnu hedduu bareedaadha. Sila amma akka Rabbii taatee egaa Rabbiin silaa godhee ijoollummaas namaa deebise, waan hawwitu takka Ramadaanaa fi ijoollummaan. Saniifuu Ramadaana hogguu jennu, Ramadaanni hedduu yaani mu'jizaa ta'uu wanni si garsiisu, gaafuma ijoollummaa sanuu baatii Ramadaanaa tana ni jaalatta. Hogguu Ramadaanni dhufe jaan gammachuun si dhagaya. Sila amma namni beela'uu hin jaalatu, sila dheebootuu hin jaalatu, nyaachuu fedha, dhuguu fedha si ijoollummaatiif. Laakiin yeroo Ramadaanaa tana yeroo adda wanni miirri isiitiis wanni si dhagayamu. Ni yaadadha, gaafa ijoollee anaa soomii soomana je'eetiin soomana itti fufee toora sa'aa 10 kana moo kana laaffadhe dadhabee. Gaafa ati ijoollee. Anaa ijoollee ta'e. Anaa ijoollee dadhabee ana gizeen laafuu san booda gaa dirqama maaliin godha firraa niin furaas niin furaa osoo hin jiru na dadhabsiifnaan firraa hin furre yeroo san. Akkasumatti osumaan dadhabee jiruutiin guyyaa takkichaa san soomanee yeroo hanga soomana ijoollummaatti deebi'e. Sa'a 6 sanitti jechuudha. Haga sa'a 6 soomanuu. Haga 6 soomanuu. Wanni kun bar irra bareedaa malaati. Daa'imni amata 6 isaa amata 5 amata 7 jiru guyyaa ganama faxarraa haga sa'a 6 soomanuu barsiiste jechuun waan takka keessa uumte ati. Maatii waan keessa takka keessa uumte. Namni kun tanaafi bar muslimni jechuun muslimni biyya tanaa irra guddaan isaa amata 14 faa sooman eegala. Isa osoo hin ballagin. 15 faa sooman osoo hin ballagin. Durirraa leenji'uu ture. Leenjii fudhate. Duba soomanii yoo kaayattu amma gaafa keenyaa ni baana soomanni gizee ga'ee haga ilaa zuurii obsinee ni soomanna eegasi shurufkaa sambuusaatii jiraan ustaaza egaa zuurii booda sambuusaa jira. Baajiyaa funyaan si dhawa. Si dhawa. Alawaadaa seenta. Seenteetuma firraa akkam godhuu eegalee mallaa takkaan soomanneeti mallaa takkaan nyaata. Gamana kuusneeti nyaata. Gamanaan immoo soomanna. Meeqafaa soomanuu turte ustaaza kiyya zamana soomanaa isaa? Eegas booda alhamdulillah. Lakki gaafa ijoollummaa osoo umurii 15 gadi. Egaa umurii 15 eegaan osoo amata 18 sin ga'in tooruma naannoo umurii 15 kanatti san booda guutumaan soomanuu eegale. Maashaallah hedduu bareeda. Mee ustaaz elementarii eessa baratte? Elementarii akka jalqaba duraatti madrasaa dura madrasaa wanniitiin seene madrasaa muslimaa islaamaatiin seene madrasaa jaami'a Nuur ja'aniiti madrasaa Abdulatiif karaa siif qadasii kanaan gizee akkana gasseentu madrasaa takkaa jira madrasaa jaami'a Nuur ja'anii madrasaa san achittiin baradhe achuma keessatti ilaa hanga kutaa jahamoo kutaa akkana barsiisan qaraatii taanis ni barsiisan qaraatii diinaatis ni barsiisan qura'aanaas siiraadhaas waan amantii islaamaa waan barnootaaf silaa barbaachisu. Sakandarii hayaaskuul eessa qaraatan? Sanboota madrasaa guun jaami'a Nuur sanarraa bahe madrasaa Abaadiriin seene. Abaadir fooqaan moo taxtaan? Abaadir amma kooneel keessa jiru qaree achirraa kiristoosiin seene jechuudha. Kiristoositti kutaa 5, 6, 7, 8 ilaa 8 achiin baradhe. Eegas booda haayiskuuliin seene. Gaafa haayiskuul turte ustaaza kiyya ustaaza Ayyuub jechuun dargaggeessuma haayiskuul baratu kana walitti qabee akka jamaa ijaaree salaata yeroo zuurii namni salaatu akkasuma yeroo asrii hiqaamaa fi azaana jidduu akkasuma salaata booda da'waatti himuu turte. Akkami umruma saniinuu nama jaaruu fi da'waa himuu qaraatii mootummaa keessatti akkam ture hin ulfaatu. Yeroo san dhugaa keeti alhamdulillah rabbiin nu laaffisee waa'ee da'waa kana madrasuma mana barnoota kiristoosumatti eegale. Kiristoos keessatti eegale. Da'wumaa mana barumsa Kiristoos keessatti eegale. Kutaa 8 osoo baradhu jechuudha. Achitti amma ijoolleenis ni jiran gizee iraftii baanu ijoollee tana ni ilaale. Amma irra guddaa gizee masgiida keessattis da'waa goon maalifiin asittis ijoollee tana walitti qabee wannan jeetiin eegale. Amma yeroo eegallu mawduu'ni an filadhus mawduu'a bareedaa mawduu'u tarbawii ilma namaa kana waliif fiduu mawduu'a birrul waalidayn tola namaa ooluu waan kana kan akka ni yaadadha barsiisaa tokko Gaashisiyyuum jedhaniin. Yeroo nan muhaadaraa guyyaa takka birrul waalidayn qopheesseetiin achitti osoo wanna jiru innis ijoollee barattoota wajjin dhufee taa'ee dhaggeeffate. Barsiisaan taa'ee dhaggeeffate. Boodarra ijoolleen naa himan ይሄ እኮ ዛሬ አሁን ያስተላለፈው ትምህርት ተማሪ በጣም ቆንጆ ነው። በተለይ ስለ ወላጆች የተናገረው ነገር በጣም ጥሩ ነው ጀ jechuudha. እና yeroo san achitti bara takkichaa san achitti 1985 jechuu yeroon kun amma 1985 san booda akkasitti high school 85 high school. Hedduu bareeda. Ustaaza duba afaan kamiin itti himta amma barattoota dila sana atuu barataa turte gaafa sana irra deddeebi'ee gaa wanni dhiifame isin gaafa ati moo isin haa jiru ustaaza kiyya. Anuma ati naan jee. Akkasittiin irra Yoo tasaga ati dogoggoraan jee. Isin amma eenyu faan jechuu qabna ni beektaa? Baabaa faa Sheekhamii ulamaa'ota keenya gurguddaa akka Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Adam Tulaa isaan faadhaan isin jenna. Nuti ganaadha ganaadha. Nuti bara rahmatuma rabbiitiin maaliyaa isaanii uffanne malee ganaa sadarkaa isaanii. Maashaallah. Ustaaza duba afaan kamiin hin tan ture? Afaan Amaaraatiin Oromoo moo kami? Yeroo san afaan Amaaraffaatiin hin himu ture. Afaan meeqa dubbachuu dandeessan? Ati afaan. Afaan wal dhaba ustaaza. Afaan wal dhabaamne. Garii ilaala amma kanuma nyaataa dhugaatiitti nyaachuu jira. Mee nyaata bishaan hin jiru bishaan noo baasa. Haganuma beeyta garii afaan. Garii immoo mammaaksa isaatii fi hunda nama beeku jira. Mee ati amma halikkitti beeytuu fi kan dhageessu jidduu abba meeqa? Mammaaksa isaatii fi waa hunda isaatii wajji. Lakki kan dhageessuu fi kan beeytu jidduu. Ati koo beeytuu fi hedduu beeytuu fi afaan meeqa? Kaniin alhamdulillah sirrittiin beeka jiru afaan Oromiffaa, Amaariffaa, Arabiffaa, Ingiliffaallee ati namni na biratti hin umnaa'u. Ati waan jajjaa inshallah. Gaaf takka osoo dubbii tanarratti majlisa gaafa baabaa hojii jirra gaafas nuti akka dargaggootti gizee dirra idaatti kana tolchinu waa'ee gorsa HIV kanarrattis gorsa kana faranjittiin takka dhufte. Waan daleeydan maali jettee nu gaafatte afaan guu gaafattu turjumaannis ni jira isiidhaaf wanna godhu. Kanaan an bakka firraa akka qeensa fi kana maa huqun jiru jeetumaan caccabsaatuma tijumaan itti hime. Likki gootan. Alhamdulillah waan itti hime san furattee isiin fahamtee Ameerikaatti kitaaballee maxxansitee kitaaba sanas ergitee nu fidde jechuudha. Maashaallah. Hedduu bareeda. Afaan Ingiliffaa kan biraa afur. Afaan Oromiffaa jee miti Amaariffaa, Ingiliffaa, Arabiffaa, Hindiillee ati. Adariffaa ammoo kortanii? Adariffaas xiqqoo wanni Adariffaallee ni jaga hatkoot baayitibe ayyaama cheelaqna machiku ይሆናል ባይቲቤ እኛም ተህባበርና ቲቪ እስላማ ስቱዲዮ ውስጥ ቤ ዋት የተሳመትና አልሐምዱሊላህ ፊዝቤ ተስፋያና maal jechuun isaa? Hiikkaasa walolumaan sii toroggomu takka lama jennee guyyaa lakkaawwannee yoomuma nu ga'e jennee wal gaafannee guyyaa irraan tana hawwiidhaan eeggannee istuudiyoo TV Islaamaa keessatti halaal show irra wal agarre alhamdulillah hedduu dhagammanne. Allah akbar. አማርኛ ሲተረጎሙ ግጥሙማ አንድ ሁለት ብለን ቀናቶቹን ቆጥረን መች ይደርሳል ብለን እኛ ተጠያይቀን የዛሬውን ቀን በጉጉት ጠብቀን በቲቪ እስላማ ሐላል ሾው ስቱዲዮ ውስጥ ነው ተገናኘን። አልহামዱሊላህ በጣም ደስ አለን። አልহামዱሊላህ dandeettii teessan ta'uudhaan maashaallah isin nashiidaa baasuu turtan nashiidaa hedduu takka hawaasaaf gumaachite maashaallah. Mee aalama nashiidaa akkamis seente ni yaadattaa? Aalama nashiidaa kana kennin itti seene alhamdulillah nashiidaa takka ture nashiidaa jalqaba dura dirree dhawaa tana seentee jira. Nashiidaa arkaana islaamaatii fi arkaana imaanaa qabdu arabii dhalachuutu kaaseetaa lama gaafas gaa kaaseetaa teephii haadaa kashir jedhu kana wanni isii أهلا وسهلا يا رمضان شرفت يا شهر القرآن أهلا وسهلا يا رمضان شرفت يا شهر القرآن أهلا وسهلا يا رمضان شرفت يا شهر القرآن شرفت يا شهر القرآن كستي أورميسيغا بقد افتي باتي سمنا باتي خيري تن قرآنا بقد افتي باتي سمنا باتي خيري تن قرآنا بقد افتي باتي سمنا باتي خيري تن قرآنا باتي خيري تن قرآنا نشيداتنا جالب ديتين نقمتشيستي حواسينيس إسيتا نقرتيغا الرقودة نشيداتنا مالين قرآن بيتا وللو قفرتي متي وللو سيتيس يدلو سيتيس إسما قفا إسين قرآن فيالي قرآن اسمه تنا كول فكاتو طلع البدر علينا خنا خنين دلقي أكيد جروج الكبدراتي في نشيدين أنجال إيه الرت نخ خاصة كان فان أروموتي سولولي بالرئيسي فان أرومو جرو خنا خاصة نشيداتنا أركان إيماناتي خبطت كاسيتك أبدي سرين نشيداتنا خيسة هدو خنين جيري سنبودة. Kaaseeta wanni ittiin waraabe kaaseetuma teeppiitti gaa teeppii jira akkanuma sagalee waraabe. Lamaan san gattu qattee. Lamaan diimaa fi wanni akka qabu san gattu qattee itti waraabe jechuudha. Jiddumaanaan ustaaza kiyya waan isinirraa naa ta'u isin. Hedduu takka gizee nashiidaa isini abbaan nashiidaa afaan Oromoo nashiidaa zamanaawii tanan baana manzuumaan baana. Isini namni dargaggeessi dillee tokko akka aalama nashiidaa godhu godhu. Amata 17, 18 akka har'aa nashiidaa baasuu turtan. Nashiidaa manzuumaa osoo hin ta'in nashiidaa zamanaawii ammaa akka jennu tana. Wanni isinirraa ajaa'iba natti ta'an. Yeroo nashiidaa Arabiffaa takka Oromiffaa jijjiirtan yadaloo fi walaloo walitti akka takka maxxansitanii akka isaan waliin keessaa baane gootan fakkeenyaaf. Huwa alhabiibu alladhii turja shafaa'atuhu jaami Arabiffaan. Imaamni nama jinnii barrasuula rabbiiti. Imaamni nama jinnii barrasuula rabbiiti. Gurraachaa fi diimaanis ni hidhata isatti isa yooniif jaalannee jiruun teenya nuuf tolti isa yooniif jaalannee jiruun teenya nuuf tolti. Amma addan baane walirraa iccitii waan kanaa gaa irra deddeebitanii godhuu fi irra bareedduu kennaa qabdan rabbi itti isin afuufu koroonaadha jettee na sodaachistee gaazexaa sila harkan si fuudha. Jiru ni dha'e inni nu dheessa gizee. Inni nu dheessa. Warra nu kabajne yoom nu kabajne. Ustaaza nashiidaan dura hawaasaaf gumaachite tami ustaaza. Nashiidaan dura hawaasaaf gumaache walaloodha. Isii walaloodha. Ni yaadadha masgiida ciidaa keessatti baabaan Sheekh Amiin Rabbiin umrii isaanii haa dheeressu. Muhaadaraa gaggeessuu turan isaan achitti sa'a 4 ala daganamu. Muhaadara sanarratti waa'ee tawhiidaa gizee barsiisan waa'ee tawhiidaa kana saniin walaloo irra barreesse jechuudha. Shirkii irraa fagaadhaate jettu walalooniin dura qalama kiyyaa fi waraqaa waltuu isisee tana alhamdulillah. Shirkii irraa fagaadhaa diliinsii guddoodha hammeenya sii baraa haalaan akeekkadhaa. Rabbiif qulqullaawaa isuma kadhadhaa. Shirkii irraa fagaadhaa. Nashiida baasanii bara. Shirkii irraa fagaadhaa diliinsii guddoodha hammeenya sii bara sirriitti hubadhaa. Shirkii irraa fagaadhaa diliinsii guddoodha hammeenya sii bara sirriitti hubadhaa. Ooliyaadha jechuun. Shirkii irraa fagaadhaa. Mukaa dhagaa miti. Shirkii irraa fagaadhaa. Awliyaadha jechuun. Inshallah. Ni irraa fadhee Ture baraaya. Hadiraa jaarratanii. Shirkirraa fagaadhaa. Waa shubbisuu miti. Shirkirraa fagaadhaa. Shirkirraa fagaadhaa. Diriirsii guddoodha. Hammeenya sii bara. Sirriitti hubadhaa. Awliyaadha jechuun. Shirkirraa fagaadhaa. Kan Rabbi sodaatu. Shirkirraa fagaadhaa. Kan ajaja Rabbii. Shirkirraa fagaadhaa. Jaalatee fudhatu. Shirkirraa fagaadhaa. Waan Rabbiin dhorkees. Shirkirraa fagaadhaa. Kan irraa fagaatu. Shirkirraa fagaadhaa. Diriirsii guddoodha. Hammeenya sii bara. Sirriitti hubadhaa. Osoo siraa gisee nashiidaa tana waraabdaan istiidiyoo nageessite. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah. Tabiraa hojii daleena. Isuma tana hojii daleena. Uumaa rakkoon qabu. Ustaadaan sagalee tana yoo nashiidaa jee barra siviilwaarii kaa namni wal fitaa. Ta'u kaa. Sagaleen nashiidaa min uumamne. Ni taate. Sagaleen Qur'aana qaraatu akkamitti Qur'aana moo nashiidaa irra guddaadha. Ha Qur'aana keessaa akkasii nama boochistu maashaallah nashiidaan. Ashir. Maashaallah. Duba tana jechuudha dura hawaasaa. Dura tana. Bara meeqa kun? 19 meeqa? Aywa. Kun yeroon inni an kana katabu bara 1985. 85 jechuun an dhalachuuf dhiyaatu. Moo yoo lakkoofsan beekna akka tilmaama abbootii si tilmaamu. Gaafa jijjiiramaa san jechuudha. Gaafa jijjiiramaa abbootii jijjiirama duraatiin baana. Yaadi. Jijjiiramni 83 seenee gaafas. Akka abbootiitti si jaalle gaafa xaaliyaan seenee bara mucaan kiyya dhalatee amal lamaa si jaalle akkasii gaafa dura jijjiirama duraa sanarratti 83 84 85 Gaafa sirraa imala kana keessa jirtan. Gaafni kun gaafa diddumaanuu gaafni kun gaafa nashiidaa dalaguu yookaan walalootti eegaltan malee daawwaa kana duraawutti jiraachuu maltan jechuudha. Baabaan isin fuuneen se'a gaafas na fakkaata. Baabaa Sheekh Amiin fuunee. Gaafas masgiidni wanniidha. Masgiida qorqorroo ture masgiidni san dachiin qorqorroon itti shirja'ameeti sagadu masgiida Baaburrahmaa akkasii sagadu turre gaafas. Hedduu bareeda. Nashiidaalee baaste tana keessaa tamtu sii ta'a. Tam irra feeta. Wallahi ta hedduu akkaan miira wanna na goote yaa Rabbi yaa Rahmaan ta jettu. Haya, isinis jaa anis tanaa taatu eegee isin fixattanii hima. Bishaan dhugaa xiqqoorraa nu jaa. Marhaba tamam. Nu jaa mee tamtu ta isinii taatu. يا ربي يا رحمن دنديتين تيتما سماليهن قبو تكا قدانما دلين ستري تندر قياما يا ربي يا رحمن دنديتين تيتما سماليهن قبو تكا قدانما دلين ستري تندر قياما فرمات بربادو فلاتي دودوينا halkanii fi guyyaa sumatti waywaannaa arrayoo nu diddee mee eenyu dheeysinaa. Gabrichi kee gaariin hogguu si kadhataa hamtuurraa fagaatee toltuu carraaqqataa kan dilaawee ammoo mee eenyu dhihaataa si malee hin qabuu siitutti dhihaataa. Egaa namni gabrichi rabbii gaariin halkan dhaabbatee qur'aana qara'ee khayrii dalagee dilii irraa fagaata. Rabbi dhihaata. Khadilaawee ammoo khatti dheeysu eenyu qaba? Rabbuma qaba. Warra isa dheeysu rabbi nu haa godhu inshaallah. Tana jechuun nashiidaalee keessaa ta'e isinii taatu. Ta dura albamni duraatillee kaniin baase kan Finfinnee deeme san yaa Rabbi yaa Rahmaan jedha. Maqaan isaa jechuun albama guutuu daleeydan kana maqaan. San keessaayis نشيدة رسول الله صلى الله عليه وسلم تدرى تاني ونجي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إمامنا ما جني بالرسول ربيتي إمامنا ما جني بالرسول ربيتي gurraacha fi diimaanis ni hidhata isatti isa yooniif jaalannee jiruun teenya nuuf tolti isa yooniif jaalannee jiruun teenya nuuf tolti. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما شاء الله. أنا مو تناتات أمهمو. جي. Maal ture bar gaafa ijoollummaa jedhan Allahumma salli ala Muhammad. Ilmoo namaa hin dagatin guddisaa isii hin laffisin akka beeyladaa isii hin godhin xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin nyaataa dhugaatii qofa hin yaadinii isaaniif tolchuu uffata isaanii tolchii bareechii qalbii isaanii tanaatu caalaa hin gowwoominii tanaatu caalaa hin gowwoominii ilmoo namaa hin dagatin guddisaa isii hin laffisin akka beeyladaa isii hin godhin xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin. Yaa ilaahi yaa waamidee sayyid. Ustaaz. Ambiitii gaafa ijoollummaa nama kaaseta keessan qarshii 13 hin bitadhe. Subhaanallah. 2008 akka faranjii. Anuu gaa dheerinni kiyya hunoo birciquma kanan gaa ammoo waa'uma isaanii taasisaa gabaabuma kana agaruma. Ni yaadadha Abbaa Burrahmaa biraan gaafas maktabaa kaasetaa qabaachuu. Maktabaa qabaachuu turtanii achirraa biteetiin ni dhaggeeffanna ture akkaataa natti sagalee tanatti ol kaastee itti gabbuustu. Nashiidaa gaafa san 2008 jechuun arraan miti gaalaa lamma 2021 irra jira. 2008 ka albama dalaydan malee achi duraawuu hogguu hedduu takka ka'a. Nashiidaallee wanna jettan. Albama duraa nashiidaa meeqa of keessaa qaba albamni keessan ka yaa Rabbi yaa Rahmaan jiru. 11 moo 13 qabaan akkuma kaaseetu dur. Yaa Tayyibaa. يا طيبة يا بي يا رسولا إن هفنو رفنيتي سلالا رفنيتي سلالا إجيتو سي أركف هويتي لبنتو سما في دراتي يا ربي يا داخو نفقوتي ناجيسي هنكابو دنديتي. Hinqabu dandeeyti yaa Tayba yaa Tayba yaa biyya Rasuula hin hafnu dhufneeti si laalla dhufneeti si laalla. Aya, taana ta biraa oo tami ta albama keessa jirtu. Ta wannaa takko. خي صلاتي إلا في سني يرو إساتي سند برسيني خي صلاتي إلا في سني يرو إساتي سند برسيني. Yoo ka yaadattan ta'e mee egaa waan takka wanna isin haa godhu. Mee zamana kana ni yaadatta ustaaz? Zamana kana ni yaadatta? الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. Mee durga wanna ture ni yaadattaami kaaseta kuni goota. Nuti egaa shukkumaan akkana godhuu turre maali qalamaan godhuu turre zaati. Nuti egaa akkuma nuti kaasee xiqqoo dhaqqabnetti eegasii siidiin dhufee eegasii memooriin dhufee namni kaaseta irraanfatee mee kaasenni kun hami dhiiroo yaa Rabbi. Yaa siyaada najjirti laalaanii rakkadhe ijji mimmaanii yaa Rabbi daafiitii wallaanii daafiitii wallaanii. يا طيبة يا طيبة يا بي يا رسوله إن هفلو رفنتي سلالا رفنتي سلالا اتيتو سي أركف هويتي لبنتو سوما في دراتي يا ربي. Teeppiin gaa. Bareeda. Duruu akkanuma dhawaa dubbisa ture nuti teeppii kana. Dhawitu malee hin dubbatu jedhee. Mataa keessa dhawu. Yaadattanii saala kiyya zamana kana. Yaade wallaahi. Garuu gaa akkana zamana oguu jettu kana akka xaaliyaan gooteen fakkeessin gaa zamanuma kanaa bardhiina. Anis zamana kana xiqqoo dhaqqabee jechuu bareeda. Xiqqoo dhaqqabde maashaallah. Walii gala nashiidaa meeqa hawaasaaf gumaachitan nagaarraa? Taan amma taniin barreessee amma fakkeenyaaf takka takka jiddu jidduutti naxala fakkeenyaaf madaraka singil kaniin madaraka gubbaa jedhuu fi ati waliigalaati nashiidaa toora 30 olii kana. 30 jechuun ka 29 aanume? Ka 29 aanuu. Ka lamaaf hiramu san. Ka lamaaf hiramu san. Lamaafillee 15 15tti ka hiramu. Nashiida 30 hawaasaaf gumaachitan? Tana qofa osoo hin ta'in ta biraatiis ni jirti. Ammaaf taniin barreessee kaa'ee jira. Taniin qoba qoba waraabee ammallee ganaa walii qabu deemu jira. Shalaggitti amma toora 30 kan nama geessu. Allah ustaadha. Sakhiyeeti sidaasi maramaa barku. Injiru arra injiru. Ustaaza kiyya jiddimaanuu Suheeb jechuun. Jazakallah. Hedduu takka dinqisiifataa keeti. Juhdii ati industirii nashiidaa Oromoo Muslimaa kana keessa goote. Rabbummaan ni danda'a jazaa isin haa. Amiin amiin olumaan. Irra nama dinqisiifataa keessaniiti Suheeb jechuudha. Akkaataan isin sagalee teessan itti ol kaastanii gabbuustan munaasabaa waddis nashiidaa daleedan. Ni yaadattaa tana dura gaafa baabaan ajjirraa dhufee simannaa baabaaf goonu nashiidaa baastee turte. Bagaa dhuftan nagayaanii jalaalaa fi kabajaanii gammanneeti kaguddaanii dhuftee dachii jalaalaanii jettee akkaataa laa bagaa dhuftee nagayaanii Sheekh Amiin haa bajaadhaanii sirrii gammanneeti kaguddaanii dhuftee dachii jalaalaanii. Bakka munaasaba wajjin nashiidaa baasta ta ramadaana tooppikni ati irraa nashiidaan baasin ni takkata irra deddeebi'ee maqaa daawwattoota halaal shoo akkasuma maqaa Suheebiitiin hedduu takka galatoomaa jazaa keessan Rabbi jannataan isin haa kafalu. Illiyyiina moggatti isin haa ramadu janna. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون واغفر لنا ما لا يعلمون ولا تؤاخذنا بما يقولون. Mee munshidoota keessaa osoo wajji dalagee namni jettu ni jira. Osoo munshid abal wajji dalagee haa jettu ni jira. Wallahi yeroo san keessatti kaayoon kiyya maal ture? Wanni tana yeroon jalqaba duraa irratti nashiidaa afaan Oromoo tana akkana jijjiiree godhu kana yeroo san ijoolleen hundinuu leenji'amtee amma fakkeenyaaf yeroo san dishniinis yeroo san irra guddaa ijoollee Arabaa tana nashiidaa hedduu jira. Irra guddaa kaaseetaa amma namni deemus biyya biraan kaaseetaa nashiidaa fidee dhufa kana. Amma hogguun ijoollee san akkasitti dhagahu ijoollee Arabootaa gizee nashiidaa jiran ijoolleen biyya teenyaa tunis akka akkasitti jettuun hawwiin tiyya san ture. Rabbiin wanni takka ati wanni jettu yeroo ati jettetti osoo hin ta'in suutuma suuta bakka geessi guyyaa aduu arraan tana gizeen arku amma alhamdulillahi rabbil alamin dargaggoonni hundinuu Rabbiin alhamdulillahi alladhi anqadhanaa min ad-dalaala wa arshadanaa ilaa nuuri al-haqqi wal hidaaya. Rabbiin isaan eewalee hamtuurraa jechuudha. Isaan hundinuu arra gizee akkana nashiidaa baasan kaayoon tiyyatanii niyyaan gaafa sanii naa guutamtee jeetiin ammaa yaada. Maashaallah. Duba yeroon akkana jiru kana hunda isaaniitii wajji osoo baaseen hawwa kaniin keessaa filee kana jiru takka illee hin Maashaallah, qabu hedduu wallahi. bareeda. Isin karaa dhoose. Eega isin albama duraa 2008 daleeydan booda munshinni hedduun tokko albama dalage. Alhamdulillah. Isin irra deddeebi'ee isin abbaan nashiidaa afaan Oromoo. Nashiidaa afaan Oromoo hoggan jedhu manzuumaan baanu. Kan inni irra deddeebi'ee daawwattoota hubachuu. Nashiidaa zamanaawii tanan baana. Mee haya ustaaza munshida Arabaa haa ta'u. Ka Suudaan, Masr, kana kamtu sii ta'a munshidoota alaa keessaa? Biyya tana. Dhuga munshidoonni kun amma irra guddaa jechootaa fi kana munshidoonni hundi.